ربنا أتمم لنا نورنا واغفر لنا إنك على كل شيء قدير. ربنا أتمم لنا نورنا واغفر لنا إنك على كل شيء قدير. ربنا أتمم لنا نورنا واغفر لنا إنك على كل شيء قدير. ربنا أتمم لنا نورنا واغفر لنا إنك على كل شيء قدير. ربنا أتمم لنا نورنا واغفر لنا إنك على كل شيء قدير. ربنا أتمم لنا نورنا واغفر لنا إنك على كل شيء قدير. ربنا أتمم لنا نورنا واغفر لنا إنك على كل شيء قدير. ربنا أتمم لنا نورنا واغفر لنا إنك على كل شيء قدير. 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 ربنا أتم لنا نورنا واغفر لنا إنك على كل شيء قدير. ربنا أتم لنا نورنا واغفر لنا إنك على كل شيء قدير. ربنا أتم لنا نورنا واغفر لنا إنك على كل شيء قدير. ربنا أتم لنا نورنا واغفر لنا إنك على كل شيء قدير. ربنا أتم لنا نورنا واغفر لنا إنك على كل شيء قدير. ربنا أتم لنا نورنا واغفر لنا إنك على كل شيء قدير. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا يا الله. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا يا الله. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا يا الله. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا يا الله. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا يا الله. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا يا الله. فاعف عنا يا الله. فاعف عنا يا فاعف عنا يا الله. الله. فاعف عنا يا الله. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا يا الله. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا يا الله. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا يا الله. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا يا الله. فاعف عنا يا الله. فاعف عنا يا فاعف عنا يا الله. الله. فاعف عنا يا الله. إياك نستعين يا معين، إياك نستعين يا معين على أمر الدنيا والدين واجعلنا من الفائزين. إياك نستعين يا معين على أمر الدنيا والدين واجعلنا من الفائزين. إياك نستعين يا معين، وإياك نستعين يا معين على أمر الدنيا والدين واجعلنا من الفائزين. إياك نستعين يا معين، إياك نستعين يا معين على أمر الدنيا والدين واجعلنا من الفائزين. إياك نستعين يا معين، وإياك نستعين يا معين على أمر الدنيا والدين واجعلنا من الفائزين. إياك نستعين يا معين، وإياك نستعين يا معين على أمر الدنيا والدين واجعلنا من الفائزين. على أمر الدنيا والدين واجعلنا من الفائزين. على أمر الدنيا والدين. واجعلنا من الفائزين. إياك نستعين يا معين، إياك نستعين يا معين على أمر الدنيا والدين واجعلنا من الفائزين. إياك نستعين يا معين، وإياك نستعين يا معين على أمر الدنيا والدين واجعلنا من الفائزين. إياك نستعين يا معين، إياك نستعين يا معين على أمر الدنيا والدين واجعلنا من الفائزين. إياك نستعين يا معين، وإياك نستعين يا معين على أمر الدنيا والدين واجعلنا من الفائزين. Amrii duniyaa diinii warra gartee gaa isaan gargaarsifatee milkaa'u rabbi nu haa taasisu. Amrii duniyaaf diinii hundumaa warra isaan gargaarsifachaa ittiin milkaa'u Rabbi nu haa taasisu. Warra akkasii Rabbi nu haa taasisu. Warra gartee gaa ifaan qabatee fi bakka hangaatu san Rabbi nu haa taasisu. Ifaa qabate kana warra gartee gaa bakka hangaatu Rabbi nu haa taasisu. Warra karatti harkaadhaamuu miti warra bakka hangaatu Rabbi nu haa taasisu. Ifaa diinii duniyaa kana warra gartee gaa karatti harkaadhaamuu miti warra gartee bakka hangaatu Rabbi nu haa taasisu. Warra bakka hangaatu Rabbi nu haa taasisu. Muumintoota ifaa isaanii bakka hangaatan san Rabbi nu haa taasisu. Muumintoota ifaa isaanii bakka hangaatan san Rabbi nu haa taasisu. Ifaa diinii kana qabsiifatanii Rabbiin gartee gaa hanga bakka hin geessanitti ifaa gartee gaa qabsiifatanii gadi hin dhiisinaadha. Bakka hangee haddaadha. Wa'budu rabbaka hattaa ya'tiyakal yaqiin. Gartee gaa duuti isinitti dhuftetti anuma bichaa gabbaraa jee munaafiqni maal godhanii? Ifaa diin kana qabataniituma itti seenanii hafaa. Baatii tokko baatii lama akkataa fi ramadaanaa kana fa'aa baatii guyyaa fa'aa natti gabbaran harumatti akkaatutti gartee gaa dhiisanii irraa kana galan jechuudha. Akkuma san Rabbiin akka dhiisanii Rabbiin haa taasisu. Muumintoota akkasii san Rabbiin haa taasisu. Muumintoota akkasii san Rabbiin haa taasisu. Muumintoota akkasii san Rabbiin haa taasisu. Aboolaan warra Ramadaan Rabbii gartee gaa soomanee halkan eeggatu hunda qunnamee argatu khayrii isa keessa jirtu hunda waliin booji'atee warra gartee gaa jannatul firdaus ulaa baaburrayyaan san warra yaamamurraa Rabbi nu haa taasisu. Balbala baaburrayyaan san irraa warra yaamamu Rabbi nu haa taasisu. Balbala baaburrayyaan san irraa warra yaamamu Rabbi nu haa taasisu. Warra akkasii Rabbi nu haa taasisu. Warra akkasii Rabbi nu haa taasisu. Warra akkasii Rabbi nu haa taasisu. Diinii duniyaa na booraa warra guutamee iimaana guutamee duniyaa barakaatiin guutamee taajira duniyaa akhiraa Rabbi nu haa taasisu. Taajira duniyaa akhiraa Rabbi nu haa taasisu. Tokko tokkoon keenyaan taajira duniyaa akhiraa Rabbi nu haa taasisu. Warra duniyaa akhiratti beekame maratamaa duniyaa akhiraa Rabbi nu haa taasisu. Maratamaa duniyaa akhiraa Rabbi nu haa taasisu. Tokko tokkoon keenyaan warra gartee gaa iimaanni guutamee duniyaa gaarii kennamee hajji illee dhaabbatee harama gartee gaa ziyaaraa Makka dhaabbatee gartee gaa umrii dheeratee jireenya bal'aa keessa warra jiraatu san Rabbi nu haa taasisu. Warra akkasii Rabbi nu haa taasisu. Xiqqaa guddaa Rabbi nu haa milkeessu. Xiqqaa guddaa Rabbi nu haa milkeessu. Aboo gartee gaa ilmaan keenya illee tokko tokkoon haafizul Qur'aan Rabbi nu haa taasisu. Haafizul Qur'aan Rabbi nu haa taasisu. Barattoota keenya illee akkasumatti gartee gaa ilmii karaa lamaanii warra gartee gaa baratee diiktoora alamaa ta'uu san Rabbi isaan haa taasisu. Tokko tokkoon isaaniitiin gartee gaa ilmii karaa lama warra baratee milkaa'u Rabbi isaan haa taasisu. Duniyaa akhiraa warra milkaa'u Rabbi haa taasisu. Manguddoo keenya illee akkasumatti Rabbi nu haa milkeessu. Warra diiniidhaan umrii dheeratee akhiraa milkaa'u Rabbi isaan haa taasisu. Dhiiraa dubartii keenyaan Rabbi nu haa milkeessu. Rabbi nu haa milkeessu. Warra karaa Rabbi irratti jajjabaatee gartee gaa akkanumaan fiixa ba'u Rabbi nu haa taasisu. Warra gartee gaa baatii ramadaanaa kana bichaa miti akkanumaan zalaarama fiixa ba'u Rabbi nu haa taasisu. Warra akkasii Rabbi nu haa taasisu. Warra gartee gaa sochii godhanii jajjabaatanii karaa Rabbii keessatti gartee gaa humnaaf sadaqaa hundaan jajjabaatan Rabbiin gartee gaa duniyaa akhiraa isaanii Rabbiin haa bal'isu. Duniyaa akhiraa isaanii Rabbi haa bal'isu. Aboo tokko tokkoon keessanii sadaqaa keessan Rabbi isinirraa haa qeebalu. Sadaqaa keessan Rabbi isinirraa haa qeebalu. Waan kennatan tokko tokko Rabbi isinirraa haa qeebalu. Aboo gartee gaa awwalan obboleettii Badrii kana Rabbiin Milkoottuu duniyaa akhiraa Rabbi ishee haa taasisu. Yaadaa muraada ishii Rabbi haa guutu. Iimaanaan qoma ishii Rabbi haa guutu. Fayyaadhaan gartee gaa Rabbiin fayyaa ishii Rabbi ishiidhaaf haa kammalu. Aafiyaan Rabbi ishii haa kammalu. Warra waan yaadeen wal gahu Rabbi ishii haa taasisu. Dhibdee ishiillee waan sodaatte hunda Rabbiin najaa haa baasu. Rabbiin gartee gaa siraatal mustaqiimaa sanirra warra jiraatu ishii haa taasisu. Asiif achitti illee warra gartee gaa milkaaf Rabbi ishii haa taasisu. Ameerikatti illee warra gartee gaa duree muttaqtoota Rabbi ishii haa taasisu. Warra karaa khayritti nama yaamu ishii haa taasisu. Badri illee akkuma san Rabbiin gartee gaa iimaana barakaa oma Rabbi haa guutu. Warra gartee gaa sochii kakaase isa Rabbi gartee gaa iimaana isa haa guutu. Iimaana barakaate Rabbi isa haa guutu. Taasisu. Asiif achitti illee warra gartee gaa milkaaf Rabbi ishii haa taasisu. Ameerikatti illee warra gartee gaa duree muttaqtoota Rabbi ishii haa taasisu. Warra karaa khayritti nama yaamu ishii haa taasisu. Badri illee akkuma san Rabbiin gartee gaa iimaana barakaa oma Rabbi haa guutu. Warra gartee gaa sochii kakaase isa Rabbi gartee gaa iimaanan isa haa guutu. Iimaana barakaate Rabbi isa haa guutu. Yaada muraada isaa Rabbiin bakkaan haa gahu. Rabbiin gartee gaa Ameerikaa ammumatti isa geessee warra gartee gaa ambaasii achii tahee gartee gaa kan karaa islaamumatti nama yaamu Rabbi isaa haa taasisu. Kan faranjii gartee gaa achii qajeelchee iimaanaan gartee gaa karaa gaarii irratti yaamu Rabbi haa taasisu. Muslimtoota hunda gartee gaa warra qajeelchu Rabbi haa taasisu. Daa'ii diinal islaam Rabbi haa taasisu. Numa hundaa akkasitti Rabbi nu haa milkeessu. Warra milkaa'e Rabbi nu haa taasisu. Alaa zaalika Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على آل إبراهيم إنك حميد مجيد. وعلى آل محمد كما صليت على آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على آل إبراهيم إنك حميد مجيد.